Akkam jirtu hordoftoota chaanaalii FUM, kun qophii miira ispoortiiti. Qophii miira ispoortii keenya har'aatiin sagantaawwan Pirimeer Liigii Ingilaandii fi taphoota Xaaliyaanii Ispeen laa Liigaa jiran kan simbiraan geenyu ta'a. Amma xumura qophii keenyaatti nu faana turan affeerraa keenya. Egaa hordoftoota keenya, Pirimeer Liigiin Ingilaandii torbeen 19ffaan kaleessa galgala eegalamuunsaa ni beekama. Aston Villa miidaa isaa irratti Leeds Unitedin 2-1 injifateetu kan jiru. Egaa daawwattoota keenya, taphoota Pirimeer Liigii Ingilaandiitiin taphoonni gugurdoon hedduun torbee kana keessa ni taphatamu. Isaan keessaa har'a sa'aatii 9:00 walakkaatti yookaan sanbata duraa sa'aatii 9:00 walakkaatti Manchester United miidaa isaa irratti Manchester City ni simata. Taphni kun hawwii guddaadhaan kan eegamudha. Tapha duraa taphatameetiin Manchester Cityin Manchester Unitedin injifachuun isaa kan yaadatamu yoo ta'u, United miidaa isaa irratti akkamiin City eega yookaan akkamiin City simata kan jedhu kan eegamudha. Tapha biraatiin Brighton fi Liverpool kan waliin taphatan yoo ta'u, miidaa Brighton irratti Liverpool faana kan taphatanidha. Taphni kunis baay'ee hawwii guddaadhaan kan eegamu. Everton Southampton faana, Nottingham Forest Leicester faana, Wolves West Ham faana, Brentford Bournemouth faana kan har'a taphatanidha. Oduu gara biraatiin Serie A Itaaliitti yeroo darbinu Cremonese Monza kan simatu yoo ta'u, Lecce AC Milanin Inter Verona simata jechuudha. Serie A Itaalii kanaatiin egaa Naapoliin qabxii 47tiin AC Milan irraa qabxii 10tiin fagaateetudha kan inni dursaa jiru galgala Juventus moosaarraan kan ka'e. Egaa taphni kunis hawwiidhaan kan eegamu ta'uu isaati. Gara La Liga Ispeenitti yeroo darbinu Valladolid Rayo Vallecano, Girona Sevilla, Osasuna Mallorca, Real Sociedad Athletic Bilbao kan simatanidha jechuudha. Asumaan gara Ligue 1 yookaan immoo Ligue Franceetti yeroo darbinu Lens Auxerre, Marseille, Lorient, Lyon Strasbourgin kan simatanidha jechuudha. Hordoftoota keenya, taphoonni har'a yookaan sanbata duraa taphataman isaan kanadha. Egaa daawwattoota keenya, taphoota har'a jiranitti bashannanaa isiniin jenna. Qophiin keenya har'aaf qopheeffame kanuma. Galatooma.